Tawooltan hordoftoota chaanala barsiisaa maal yeroo darbee modulee torba addaa isiniif qophiisaa gadhiisuun koolii yaadatamaa. Har'ammoo ministirii kutaa jaaffaa gosa barnoota herreegaa gad isinii dhiisa waan ta'eef hanga dhumaatti hordofuudhaanii viidiyoo kana warri sabiskiraayib goone sabiskiraayib godhaa, warri sabiskiraayib gootan immoo like, share, comment gochuudhaan hiriyoota keessan kan booda keessan jiraniin gaasiniin jedha. Ammas gara gaafitti darbuun duraan dursee baga itti isin ga'ee baga irra aantan baga qoramtan isiniin jedha. Taasuun gaafileettiin darbaa gara gaafilee yoon darbe kanneen asii gadii keessaa lakkoofsa guutuu kan ta'e kamidha? Lakkoofsa guutuu jechuun maal jechuudha? Lakkoofsa haftee malee maaliif hiramuu danda'u? Lamaaf hiramuu danda'u maal jennaani? Lakkoofsa guutuu jennaani jechuudha. Kan haftee malee lamaaf hiramuu danda'u yookiin immoo lakkoofsa man-tokkeen isaa guutuu ta'e. Fakkeenyaaf man-tokkeen isaa 0 yoo ta'e, 2 yoo ta'e, 4 yoo ta'e, 6 yoo ta'e, 8 yoo ta'e lakkoofsa guutuu jennaani jechuudha. Kanaafiyyuu filannoowwan kennaman kana keessaatii kan man-tokkeen isaa lakkoofsa guutuu ta'e caa irra isa jiru kana 4628 waan ta'eef 8 ishiin dhumaatuun maalidha? Ishiin dhumaatuun guutuudha waan ta'eef lakkoofsichi akkuma jirutti guutuu ta'a. Kanaaf deebiin keenya caa ta'a. Deebiin keenya caa ta'a jechaadha. Kan itti aanu lakkoofsota asii gadii keessaa hiramaa torbaati. Lakkoofsa torbaaf hiramuu kan danda'u. Seera hiramummaa lakkoofsota torbaa yeroo darbee yeroo isa kan daree isiniif ibseen ture. Mana tokkoo fudhachaa amma lakkoofsi nuuf kenname dijiitii 2 waan ta'eef rakkoo hin qabu. Dijiitoota 2 kanneen fudhanneetuma lakkoofsa torbaaf irra osoo 2 ol ta'an immoo maal ta'a kan jedhu chaanaala keessa seenaatii boqonna gilgaala 1.4 ta'e akkas meeqaaf hiramu torbaaf hiramu lakkoofsa kan jedhu ilaala. Torbaaf hiramu lakkoofsa dijiitii 2 olii kan ta'e adda baafachuudhaaf jalqaba lakkoofsa mana tokkoo fudhannee 2 baay'ifnee dijiitoota hafan irraa hir'isaa. Haala kanaatiin dijiitoota hafanillee fudhannee lakkoofsa mana tokkoo san 2 baay'isaa. Dijiitoota duraa hafan irraa hir'isaa. Akkasitti dijiitii mana 2 yoo ta'e manni 2 sun torbaaf hiramuu isaa cheek goonaa jechaadha. Amma garuu dijiitoonni kennaman kun kan filannoo irra jiran hundinuu maalidha? Dijiitii 2 waan ta'eef yoo hirre kan torbaaf hiramuu danda'u isa kami? 56 jechaadha. 56 hiruu 7 8 waan ta'uuf kanaaf deebiin keenya daata. Gaafii itti aanu immoo kanneen asii gadii keessaa lakkoofsota koptii kan ta'e kami? Lakkoofsa koptii jechuun maal jechuudha? Lakkoofsota koptii jechuun lakkoofsa hirmaattota 2 qofa qabu. Lakkoofsa hirmaattota 2 qofa qabu. Innis tokkoo fi lakkoofsicha mataa isaa kan qabu lakkoofsa koptii jennaani. Kanaaf filannoowwan kennaman kana keessaa 17 godhannee hirmaattonni 17 kan 17 hiramuu fi danda'u tokkoof mataa isaa qofaaf hiramuu danda'a waan ta'eef kanaaf isumatu deebii ta'a jechaadha. Isumatu koptiidha. Warri hafan immoo 25 27 fi 30 hirmaattota 2 ol qabu waan ta'eef isaan kompoziitii ta'u hammattoota. Kanaaf deebiin keenya A'dha. Gaafii itti aanu immoo lakkoofsa 270 hirmaattota koptiitiin yoo diddiriirfamu kam ta'a kan jedhu jalqaba 270 hirmaattota koptiitiin diddiriirsuudhaaf 270 lakkoofsa koptiin xiqqaan 2 fi irra 135 ta'a. Amma 135 kun 2 fi irra waan ta'e lakkoofsa koptii itti aanu irraa 3 fi irra 45 ta'a. 43 ammas meeqa ta'a? 3 yoo irra 15 ta'a. 15 ammas 3 yoo irra meeqa ta'a? 5 ta'a. Kanaaf lakkoofsa kana hirmaattota koptiitiin yoo diddiriirsinu 2 tokko qabna 3 qabna waan ta'eef 2 baay'isuu 3 qabna waan ta'eef 3 kiubii jennaani 5 tokko qabna waan ta'eef baay'isuu 5 jennaa. Kanaaf deebiin keenya isa kam ta'a? Baata. Baarra isa jiru san 2 baay'isuu 3 kiubii baay'isuu 5 kan jedhu kana ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo hirmaata walii guddistaan immoo gaafiin itti aanu immoo himoota hiramaa walii guddichi kan 26 fi 39 kan ta'e kamidha.
kanaaf hirmaata walii isaan kana barbaaduudhaafi 26 jechuun 2 baay'isuu 13 ti 39 jechuun immoo 3 baay'isuu 13 ti 26 fi 39 kan isaan waliin qaban lakkoofsa 13 waan ta'eef hirmaata walii guddicha irratti isa exponent yoo waliin lakkoofsa waliin qabaatan isa exponent xiqqaa fudhanna yoo waliin hin qaban ta'e immoo hirmaataan isaanii xiqqaa guddichi tokko ta'a jechaadha. Amma immoo 13 waliin qabu waan ta'eef kanaaf haa waagaan kan 26 fi 39 meeqa ta'a? 13 ta'a. Kanaaf deebiin keenya daata. Gaafiin itti aanu immoo 18 irra 42 bifa salphaa ta'e yoo barreeffame kam ta'a? Kanaaf 18 irra 42 jechuun 18 jechuun 6 baay'isuu 3 ti. 42 jechuun immoo 42s 6 baay'isuu 7 ti. 6 kun 6 badaa maal ta'a? 3 torbaffaa ta'a waan ta'eef deebiin keenya 3 torbaffaa kan jedhu caata. Gaafiin itti aanu immoo 9 shanaffaa gara deesimaalitti yoo jijjiiramu kamiin wal qixa ta'a kan jedhu deesimaalitti jijjiiruudhaaf lakkoofsicha 9 meeqaa firuudha? 5 firuudha. Kanaaf 9 5 firuurre jalqaba 9 kana 5 firuurre tokko olgaa tokko baay'isuu 5 immoo 5 irraa dhisnaa yoo irraa dhisne 9 irraa 5 4 ta'a. 4 kun 5 waan waliin geenyeef amma 0 kan diimaan dhibe kan 0 tti dabaluu koo agarsiisa. 0 tti dabalee asitti tuqaa godhaafi 45 fi 8 ta'a. 8 5 yoo baay'ifne ammas 40 ta'a. Walirraa dhisna 40 irraa 40 yoo dhisne 0 dha. Hafteen 0 waan ta'eef kanaaf deebiin keenya tokko tuqaa 8 baadha. Daata jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo 0 tuqaa 48 gara firaakshinitti yoo jijjiiramu isa kamiin wal qixa ta'a? Gara firaakshinitti yoo jijjiiramu lakkoofsa kana firaakshinitti jijjiiruudhaaf 0 tuqaa 48 jechuun 48 irra dhibbaate qabxiin booda dijiitii 2 jira waan ta'eef dijiitii 2 jiraachuun kun irra dhibbaa jennaan qabxiin booda dijiitii 3 yoo ta'e irra 1000 jennaan dijiitii 4 yoo ta'e irra 1010 jedhaa deemnaa jechaadha. Kanaaf iyyuu 48 jala 100 ta'a jechaadha. 48 jala 100 jechuun immoo 48 afuriin 12 ta'a. 425 ta'a. 24 afuriin ni bada meeqa ta'a? 12 irra 25 ta'a. Kanaaf deebiin keenya caata jechaadha. Okay, gaafiin itti aanu immoo 7 tuqaa 5 gara firaakshinitti yommuu jijjiiramu kam ta'a? Gara firaakshinitti yommuu jijjiiramu kam ta'a? Okay, 7 tuqaa 5 jechuun 75 irra meeqa ta'a? Jalqaba 7 tuqaa 5 jechuun 75 irra 10 jechaadha. Gara firaakshinitti yoo jijjiire qabxiin booda dijiitii takka jira waan ta'eef 75 jala 10 baay'isuu dhibbaan ta'a jechuun dhibbaan ta'a takka. Inni akkasitti keenya. Kanaaf 75 irra 10 baay'isuu dhibbaan ta'a takka jechuun immoo takka irra dhibbaa waan ta'eef dhibba baay'isuu 10 immoo 1000 takka waan ta'eef 75 jala 1000 takkaati ta'a. Kanaaf deebiin keenya 75 jala 1000 takkaa kan jedhu baadha jechaadha. Baata. Gaafiin itti aanu immoo firaakshinoota wal madaalchisuun ilaalchisee kanneen asii gadii keessaa kamtu sirriidha? Firaakshinoota nuuf kennaman kana keessaa kamtu sirrii kan jedhu laaluudhaaf 3 shanaffaa fi 5 saglaffaa kamtu irra guddaadha kamtu irra xiqqaadha moo wal qixa kan jedhu adda baasuudhaaf bakka kana bakka duwwaa goone qaxxaamura baay'ifne 3 baay'isuu 9 fi 5 baay'isuu 5 jennee qaxxaamura yoo baay'ifne 3 baay'isuu 9 bakka duwwaa 5 baay'isuu 5 3 baay'isuu 9 27 5 baay'isuu 5 immoo 25 27 fi 25 kamtu irra guddaadha 27 irra guddaadha waan ta'eef kanaaf 3 jala 5 irra guddaa 5 jala 9 kan jedhu kun sirriidha. Deebiin keenya maal ta'a? Irra guddaa waan ta'uuf aadha jechaadha. Aad sirriidha. Warri hafan yoo ilaaltan sirrii miti.
Gaafiin itti aanu immoo meeshaa qarshii 9,000 bitame irratti gibirri dabalataa 15 dabalamee gurgurame. Gibirri dabalataan meeshaa kanaa meeqa? Gibira dabalataa 15 irratti dabalame waan ta'eef gibiruma dabalataa kana gaafate. Kanaaf gibirri dabalataa meeshaa kanaa ni ta'a 15 kan waliigala 9,000 jennaani. 15 kan 9,000 jechaan 15 baay'isuu 9,000 ti. Kanaaf 15 jechuun immoo 15 irra dhibbaati baay'isuu 9,000 waan ta'eef 0,202 balleessite 15 baay'isuu 90 ta'a. 15 90 yoo baay'ifne 1,350 ta'a. Kanaaf deebiin keenya 1,350 caala. Gaafiin itti aanu immoo 5.93 eda'uu 7.62 meeqa ta'a kan jedhu kana deebisuudhaaf dalgee eda'uu dandeenya, irraan gatee eda'uu dandeenya. Irraan gatee yoo edaane 5.93 fi 7.62 manneen lakkoofsaatiin walii edaana 3 eda'uu 2 5 ta'a. 9 eda'uu 6 immoo 15 5 barreessinee tokko qabna. 1 fi 5 6 fi 7 immoo 13.55 ta'a. Kanaaf deebii keenya A ta'a jechaadha. A ta'a. Okay. Kanaaf deebii keenya A ta'a jechaadha. Kan itti aanu immoo 5 sadaffaa hir'isuu 2. Kanaaf isa kana barbaaduudhaaf haawwataa kan 3 fi kan 5 barbaadna. 5 kaan immoo erga barbaadne booda kan 3 fi kan 5 haawwataan isaanii meeqa ta'a? 15 ta'a. 15 3 yoo irra 5 5 baay'isuu 5 hir'isuu 15 5 yoo irra 3 baay'isuu 2ti. 5 baay'isuu 5 25 hir'isuu 6 immoo 19 jala 15 ta'a. 19 jala 15 19 jala 15 immoo deebiin keenya caa ta'a. Gaafii itti aanu raggaasaan iddoo hojii isaa irraa 5 guutuu tokko 5ffaa kiiloomeetira fagaatu deddeebi'ee hojjeta. Fageenya kana guutuu 2 5ffaa taaksiin deema. Fageenya fi immoo miilaan deema. Fageenyi inni miilaan deeme kun fageenyi inni miilaan deeme meeqa ta'a kan jedhu barbaaduudhaaf jalqaba irraa fageenyi mana raggaasaa fi iddoo hojii isaa jiru immoo fageenya taaksiin inni deeme eda'uu fageenya inni miilaan deemee ta'a. Fageenya inni miilaan deemee ta'a. Kanaafuu fageenyi inni mana barumsaa fageenyi raggaasaan bakka iddoo hojii irra mana raggaasaa iddoo hojii irraa qabu 5 guutuu takka 5ffaa waan ta'eef ni ta'a. Fageenyi taaksiin inni deeme immoo 3 guutuu 2 5ffaati. Eda'uu fageenya miilaan inni deemeeti. Fageenya inni miilaan deeme ni ta'a 5 guutuu 1 5ffaa hir'isuu 3 guutuu 2 5ffaati ta'a. 5 guutuu 1 5ffaa jechuun 5 baay'isuu 5 eda'uu takkaataati. Jala 5 hir'isuu ishii kanatu gamasittoo darbe hir'isuu ta'a waan ta'eef hir'isuu 3 guutuu 2 5ffaa jechuun 3 baay'isuu 5 eda'uu 2ti. Hir'isuun azirti waan ta'eef 3 baay'isuu 5 eda'uu 2 jala 5 jennaan. Kanaaf inni kun 25 eda'uu takkaa 26 jala 5 hir'isuu 15 eda'uu 2 immoo 17 jala 5ti. Jala 5 waan ta'eef waan isaa wal fakkaataa qabu waan ta'eef waamamarraati walirraa hir'isnaa 26 irraa 17 hir'isne 9 jala 5ti. Jala 5 jechuun immoo 9 5f yoo hirree takka wal ga'ee haftee 4 waan ta'uuf takka guutuu 4 5ffaa jennaani. Kanaaf takka guutuu 4 5ffaan kun eessarra jira? Deebiin keenya baa ta'a jechaadha. Baa ta'a. Okay. Gaafiin itti aanu immoo 4 saglaffaa baay'isuu 3 afuraffaa meeqa ta'a? Okay. 4 saglaffaa baay'isuu 3 afuraffaa jechuun 4 inni baddii meeqa ta'a? 3 saglaffaa ta'a. 3 takka 3 takka sadaffaa ta'a. Kanaaf deebiin keenya takka sadaffaa kan jedhu daadha. Daa takka sadaffaa.
Gaafiin itti aanu 8.1 baay'isuu hiruu 0.9 meeqa ta'a? 8.1 hiruu 0.9 jechuun 8.1 hiruu 0.9 jechaadha. 8.1 jechuun 80 takka irraa 10 waan ta'eef jeneraalii tuqaan baddeen 81 irra 9 waan ta'uuf 81 9 irra 9 ta'a. Kanaaf deebiin keenya baata. Gaafiin itti aanu immoo hima xaa'ee da'uu 5 irra xiqqaa 7 keessatti lakkoofsa 0 hamma 5 jiran yoo bakka xaa buusaman furmaanni kam ta'a kan jedhu. Amma akka gaafii kanatti zeeroos ni dabalataa jechaadha. Maaliin 0 hamma 5 waan jedhaf akka gaafichatti ni dabalata. Silaa gaafiin adda baasuu qaba. 0 fi 5 dabalatee hoo jedhe irra filatamaadha. Kanaafuu xaa'ee da'uu 5 irra xiqqaa 7 jennee xaa'aan irra xiqqaa 5 immoo gara 7tti yoo achi dabarsine negeetiiva taatee darbitii 7 hir'isuu 5 immoo 2 ta'a. Xaa'aan irra xiqqaa 2ti. Xaa'aan irra xiqqaa yookiin walqixa 2ti. Amma 0 1 fi 2 0 fi 5 gidduu jiru waan ta'eef 0 ni dabalata waan ta'eef deebiin keenya caa ta'a. Caa 0 1 2 lakkoofsonni 0 fi 5 gidduu jiran kan bakka kana bu'aniiti hima kana dhugoomsan deebiin keenya caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo furmaanni hima wal caalmaa xaa'ee hir'isuu 4 irra guddaa 19 kan ta'e kamidha? Xaa'ee hir'isuu 4 irra guddaa 19 jechuun negeetiiva 4 kana gara 19tti dabarsinaa 19 eda'uu. Kanaaf gara sitti yoo darbe eda'uu ta'ee darba waan ta'eef 19 eda'uu 4 immoo meeqa 23. Xaa'aan irra guddaa 23. Xaa'aan irra guddaa 23 taanaaniin deebiin keenya iyyuu xaa'uma irra guddaa 23 maaliif raashinaali keessatti waan ta'eef deebiin keenya xaa'aan irra guddaa 23 kan jedhu ta'a jechaadha. Maaliif wanti mallattoo jijjiiru hin jiru. Mallattoo kan jijjiiru yoo maxxantuun xaa negeetiiva ta'e qofa. Gaafiin itti aanu immoo yoo A fi B'n proportionalummaa kallattii qabaatanii fi A'n 42 fi B'n 3 ta'e dhaabgiteessa proportionalummaa kallattii A fi B kan ta'e kami? Dhaabgiteessa barbaaduudhaaf amma akkaataa ijoolleen barattetti A fi B osoo hin taane xaa fi yaan osoo kenname irra filatamaadha. Wanti kun maaliif xaa fi yaatiin baratan waan ta'eef ijoolleen kun kamtu xaadha kamtu yaadha kan jedhu adda amma fakkeenyaaf A'n 42 B'n 3 hoo jenne dhaabgiteessa proportionalummaa kallattii irratti barbaaduudhaaf yaanni ta'a kaaxaa waan ta'uuf kamtu amma inni guddaan baa jennee yoo fudhanne B'n 3 yoo ta'e kanas keessa jiru argachuu dhiisuu malla. Amma isa guddaa 42 jenneetuma fudhanne kanaaf inni guddaan himni keenya A'nni ta'a kaabaa jennee akkasitti sirreessina malee bakka A fi B jedhu kana irra caalaa osoo xaa fi yaan akkaataa ijoolleen barataniin osoo iyyafatame irra bareedan jedha akka yaada kiyyaati kun. Kanaaf 42 ni ta'a. Hariiroo yaanni ta'a kaaxaa jedhu irraati kallattii waan ta'eef hariiroo kana qaba. Kanaaf A'n 42 ni ta'a 3 kaa waan ta'uuf kaan keenya 3 yoo hirree 14 42 3 yoo hirrame 14. Kanaaf deebiin keenya A ta'a jechaadha. A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo gatiin wanta tokko dabalaa yoo deeme gatiin isa biraa hir'achaa deema yoo ta'e yookiin immoo gatiin wanta tokko hir'achaa deema yoo ta'e kan biraa immoo dabalaa deema yoo ta'e hariiroon kun hariiroo proportionalummaa fuggisoo qaba. Kanaaf ammas isa kanallee ijoolleen akkaataa ijoolleen baratan akkaataa kitaaba isaaniitti alkallattii kan jedhu kana baratan natti fakkaatu fuggisoo osoo jedhame kunis irra filatamaadha. Garuu alkallattii jechuun fuggisoo jechuun tokkuma waan ta'eef kanaaf deebiin keenya daata proportionalummaa alkallattii yookaan
fuggisoo qabu jechaadha. Kanaaf deebiin keenya daadha. Deebiin daataa jechaadha. Kan itti aanu immoo warshaa tokko keessatti daakuu kuntaala hamma ta'e tokko guyyaa of 57 keessatti oomishuuf maashina 15tu barbaachisa. Daakuu hamma wal fakkaatu guyyaa 45 keessatti oomishuu fi maashina hammam barbaachisa kan jedhu kana deebisuudhaaf ammas wantoota wal fakkaatan wal madaalchifnaa guyyaa guyyaan maashinaan kanaan wal madaalchisuu dandeenya. Yookiin immoo salphamatti guyyaan 57 maashina 15 yoo ta'e guyyaan 45 maashina hangam ta'a kan jedhu akkasitti xaataa jennee hojjechuu dandeenya. Isa kana yoo hojjenne qaxxaamura baay'inaa qaxxaamura yoo baay'ifne 45 baay'isuu 15 yeroo 57 taa'an jechaadha. Kanaafuu 45 baay'isuu 15 675 jala 57 yoo irra 11 tuqaa 8 11 tuqaa 8 yoo walitti siqsine immoo 12 ta'a waan ta'eef deebiin keenya daataa isaan kanneen qaxxaamuroo baay'ifne deebii daataa arganna jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo danaan kenname danaa kanaa gadi kenname irratti sararoonni lamaan maalidha? Sararoonni gahaa fi jaakaan tuqaa daa irratti wal qaxxaamuru waan ta'eef haala kana danaa kanaatiin cimdii kofoota waliin duubaa kan ta'e kan kofoota maalluu gaafatamu waliin duuba isaan kanneen deebisuudhaaf danaan kun lamaan wal qaxxaamuranii erga wal qaxxaamuranii kofoonni waliin duuba walitti galuudha. Kanaafuu cimdooliin kofoota waliin duuba kan jedhaman gaa daa jaa gaa daa jaan kunii fi kaa daahaan kofoota waliin duubaati. Gaa daa kaa fi gaa jaa daa gaa fi jaa daa gaa fi gaa daa kaan gaa daa kaan walitti galuudha jechuudha. Jaa daa haa isaan kun lamaanis walitti galuudha. Maaliif kofoota waliin duubaati jechuudha. Tun lamaan tunii fi tunis kofoota waliin duubaati. Kanaaf iyyuu hariiroo sirrii kan ibsu ibsa isa kami isa daa irra jiru kan gaa daa jaa fi kaa daahaan kaa gaa daa jaa fi gaa daa jaa fi kaa daahaan walitti galuu kan jedhu kun hariiroo sirriidha. Kanaaf deebiin keenya daataa jechaadha. Daataa. Gaafiin itti aanu immoo kanneen asii gadii keessaa amala iskuweerii kan ta'e kam? Rogoonni maddii wal tarreedha. Soba. Rogoon amala iskuweerii miti jecha. Rogoonni maddii wal tarree osoo hin taane rogoonni maddii walitti galuudha jechaadha. Kan iskuweerii amaloota isaa keessaa. Kanaaf kun hin ibsu. Lammaffaa kofoonni fuullee guuchisoodha. Kofoonni fuullee walii jiran kan maalii kan iskuweerii guuchisoodha jedha. Kunis sirrii miti amaloota isaan ibsu. Kofoonni isaa hundi obtiyuusiidha. Kofoonni isaa hundi obtiyuusiidha kan jedhu kunis soba hin ibsu amaloota. Daa iskuweeriin hundi rektaangiliidha. Kun sirriidha. Iskuweeriin kamiyyuu rektaangiliidha. Kanaaf deebiin keenya iskuweeriin hundi rektaangilii kan jedhu. Kanaaf iskuweeriin hundi rektaangiliidha kan jedhu kun sirriidha. Kanaaf deebiin keenya daala. Asitti ba'aan maalii fi sirrii miti ta'e kofoonni fuullee guuchisoo waliiti. Guuchisoo walii jechuun eda'amanii meeqa? Guuchisoo jechuun eda'amni kofoota lamaan 90 yoo ta'e jechuu isaati waan ta'eef kun amala iskuweerii keessaa tokko miti. Kanaaf iyyuu iskuweeriin hundi rektaangilii kan jedhu kana ta'a. Gaafiin itti aanu immoo 24ffaan danaalee asii gadii irratti maafinaan wal tarreedha. Hariiroo kofoota kana ilaalchisee kanneen asii gadii keessaa sirrii kan ta'e kan sirrii ta'e
Kanaaf maafinaan waliif maalidha wal tarree jedhee nuuf kennee jira waan ta'eef hariiroo kofoota danaa kanaa ilaalchisee kan sirrii ta'e kamiin 2 fi 7 kofoota alaan cinaachaa jira. 2 fi 7 kofoota alaan cinaachaati osoo hin taane 2 fi 7 kofoota alaan cinaachaati miti kun soba. 4 fi 6 kofoota keessaan cinaachaati. 4 fi 6 sararri laan yookaan sararri waa qaxxaamure waan ta'eef 4 fi 6 maal ta'u kofoota keessaan cinaachaa ta'u kun dhugaadha. 1 fi 2 kofoota alaan cinaachaa kan jedhu 1 fi 2 kofoota walii maddiiti malee alaan cinaachaati miti. Kunis soba. 3 fi 6 kofoota keessaan cinaachaa kan jedhu 3 fi 6 kofoota sarara wal qaxxaamuran kan gama tokko irratti argamaniiti waan ta'eef damni isaanii 180 waan ta'eef malee keessaan cinaachaan ta'anii. Kanaaf deebiin keenya 4 fi 6 3 fi 5 kofoota keessaan cinaachaati. 3 fi 5 fi 4 fi 6 kofoota keessaan cinaachaati. 1 fi 7 2 fi 8 kofoota alaan cinaachaati. 1 fi 7 8 fi 2 kofoota alaan cinaachaati. Kanaaf deebiin keenya maal ta'a? Baata. 4 fi 6 kofoota keessaa cinaachaa kan jedhu hariiroo sirriiti jechaadha. Hariiroo sirriiti. Gaafiin itti aanu immoo safaroota armaan gaditti kennaman keessaa dheerina rogoota rog-sadee ta'uu kan hin dandeenye kam? Dheerina rogoota rog-sadee ta'uu danda'uudhaa fi ida'amni rogoota lamaa rog-sadee tokkoo isa sadaffaa dirqama yoo caaluu qaba. Dheerina rogoota rog-sadee jechuudhaaf. Kanaafiyyuu A irratti yoo fudhannee 6 12 fi 6dha. 6 ida'uu 12 kana 18 ta'a 6 ni caalaa kun dhugaadha. Kan itti aanu immoo 6 fi 6 yoo fudhanne 6 ida'uu 6 12 12 ni caala kan jedhu kun soba. 12 hin caalu wal qixa malee. Kanaafiyyuu inni isuma A irra jiru kanatu maalidha? 6 12 fi 6 dheerina maaliin ta'u rogoota rog-sadee ta'uu hin danda'u. Kanaaf deebiin keenya aawuma ta'a jechaadha. Aawuma kanatu dheerina rogoota rog-sadee ta'uu hin dandeenye. Gaafiin itti aanu immoo ammas danaan nuuf kenname. Danaa kanarratti A fi B'n wal tarreedha. Sararoonni A fi B'n kun wal tarreedha. Danaa kana irratti safarri kofa xaa meeqa? Safara kofa xaa jechuun ishii kana xaa meeqa taate jechuun xaa fi 65 maalidha? Kofoota alaan cinaachaa waan ta'eef safarri kofoota alaan cinaachaa wal qixa. Safarri kofoota keessaan cinaachaas wal qixa. Kanaafiyyuu xaanis 65 ta'a. Sababni isaa kofoota alaan cinaachaa waan ta'aniif. Xaa fi 65 kofoota alaan cinaachaati. Safarri kofoota alaan cinaachaa wal qixa. Safarri kofoota keessaa cinaachaa wal qixa. Safara kofoota waliin duubaas wal qixa. Kanaafiyyuu amma xaan keenya 65 ta'a jechaadha. Kanaaf baataa deebiin. Gaafiin itti aanu immoo ammas danaan kun nuuf kennamee jira. Danaa kanarra dhaabbannee maal barbaanna? Kan gaafatamne barbaanna waan ta'eef diyaameetiriin 16 nuuf kenne. Diyaameetirii 16 nuuf kenne. Dheerina raadiyeesii geengoo kanaa meeqa? Dheerina raadiyeesii barbaade diyaameetirii waan nuuf kenne. Dheerina raadiyeesii argachuudhaaf dheerina raadiyeesiin ni ta'a half of diameter. Diyaameetirii walakkaa diyaameetiriiti. Kanaaf diyaameetiriin 16 walakkaan 16 immoo meeqa? 8 ta'a. Walakkaan 16 8. Kanaaf deebiin keenya caata seentimeetira 8 walakkaa 16 waan ta'uudhaaf. Gaafiin itti aanu immoo ammas danaan kun nuuf kenname. Danaa kanarratti maalidha? Danaa armaan gadii pirizimii rog-sadaawaadha. Danaan kun fuulota cinaachaa meeqa qabaa kan jedhu adda baasuudhaaf fuulota cinaachaa 3 qaba. Fuulota cinaachaa pirizimichaa isa kamiif kam? A, D, E. Baan kun fuula tokko. B, E, F, caan fuula biraati. A, D, F, caan fuula biraati. Kanaaf aadaa eebaa baa faacaa fi aadaa faacaan fuulota cinaachaa isaa waan ta'uuf kanaaf deebiin keenya fuulota cinaachaa meeqa qaba? 3 qaba jechaadha. Kanaaf baadha deebiin keenya baadha. Gaafiin itti aanu immoo
Daataan asii gadii baay'ina maatii barattoota 6 irraa gaafatamee kan agarsiisudha. 5 5 7 11 9 5 gatii gidduu daataa kanaa hammamta. Gatii gidduu daataa kanaa barbaaduudhaaf daataa kana yookiin xiqqoo irraa gara guddaatti tartiibessuu yookaan immoo guddaa irraa gara xiqqaatti tartiibessuudha. Daataa kana xiqqaa irraa gara guddaatti yoo tartiibessine 5 5 7 9 11 waan ta'uuf baay'inni daataa guutuu waan ta'eef 6 6 kana 2 3 jala ol 3 lakkoofne gubbaa ol 3 lakkoofne lakkoofsota gidduu jiru 2 fudhannee 2 irraa jechaadha. Kanaaf gatiin gidduu ni ta'a jala ol 5 irratti 3 ta'a gubbaa gadi soo lakkoofne 7 irra 3 ta'a 5 eda'uu 7 hiruu 2 jennaani 12 hiruu 2ti 6 ta'a. Kanaaf deebii chaartiin paayii asii gadi baay'ina barattoota kutaa 5 hamma 8 ibsa. Kanaaf baay'inni barattoota hundaa mana barumsa kana 925 yoo ta'an baay'ina barattoota kutaa 5 meeqa? Baay'ina barattoota kutaa 5 argachuudhaaf asitti gabateen illee ibsamee jira. Kan kutaa 5 40, kan 6 24, kan 7 20, kan 8 16. Chaartiin paayii kun maaliif akka barbaachisellee natti mul'anne asirratti maaliif erga gabatee deddeebisaa kanaan kaa'ee kan kutaa 6 meeqa jedhee yoo gaafate gahaadha. Chaartii paayii jechuun kun natti mul'anne garuu kanaaf erga kaa'anii chaartii paayii qofa kaa'ee wanni jechuun ni danda'ama. Jechaanis ibsee jechuun ni danda'ama. Kanaafuu kun rakkoon qabu. Kanaaf amma deebiin keenya parsentaan 40 kan kutaa 5 keessaa maalidha? Parsentaan 40 baay'ina 925 keessaa kutaa 5 kan baratan waan ta'eef dhibbaantaa 40 kan 925 jennee kunis dhibbaantaa 40 jechuun 40 irra dhibbaati baay'isuu 925 zeeroon takka asii zeeroo takka ni balleessiti afur lamaan lama 12 immoo asii 10 hafa 12 immoo 5 925 shaniif yoo irra immoo 185 ta'a. 185 baay'isuu 2 immoo 370. Kanaafuu deebiin keenya ta'a jechaadha. 370 baay'ina barattoota kutaa 5 barataniiti. Kan kutaa 6 kan kutaa 7 kan 8 haaluma kanaatiin barbaadna jechaadha. Fakkeenyaaf kan kutaa 6 barbaaduudhaaf dhibbaantaa 24 jennee kan 925 jennee barbaaduu dandeenya. Kanaaf ammaa fi isa kana isiniif hojjedhee gadhiiseera waan ta'eef waan dhageeffataniif galatooma. Akkuma gammachuun guyyaa qormaata keessanii geessan rizaaltii keessan firii keessanis gammachuun kan ittiin gahu Rabbi isin haa godhu. Galatooma.